Itoophiyaan biyya idaamaa fi sabaa fi sablammoota utubamte waan taateef waldhabdee sababoota garaagaraan mudatan walii galteen sirreessuun milkii hawaasaaf hojjetamuutu jiraata jechuun ogeessi seeraa obbo Girmaa Dachaasaa himan. Sahaayi Zawudee dabalata qabdi. Walitti bu'iinsi dhala namaa gidduutti uumamaan kan jiru yoo ta'u, hoggansa yoo hin arganne badii gurguddaa geessuu danda'a. Itoophiyaa keessatti dhiibbaa kan fide yoo jiraate, walitti bu'iinsa uumamaan xiinsammuu namaa miidhu to'achuu dhabuun gara hawaasa bal'aatti guddachuun dhiibbaan isaa baay'achaa haguma deemu wallabdee waloof Itoophiyaanota hedduu saaxilee jira. Kun immoo lammiilee hedduun hanga afaan qawwee wal ajjeesuun lubbuu walii baasutti kan geesse yoo ta'u, hawaasa gidiraa fi cunqursaa barsiiseera. Haa ta'uutii garuu yeroo ammaa kanatti qaroominnii fi bilisummaan wal waraansaan dhufaan hin jirreef badii kamuu sirreessuun qisaasama irraa sabaa fi sablammoota baraaruun barbaachisa. Afaan qawweetiin waa hunda mirkaneessuun badii guddaa yoo fide malee dhimmoota salphaatti bu'aa argamu sanillee argamsiisu jedhee nama nuuni. Sababni isaa gaafa waraanaan ta'u badiin kallattuma kamiirraa haa ka'u jechuudha. Kallattuma kamiinirraa badiin haa ka'u, badiin hin jiraata. Badii jiru san garuu sirreessuudhaaf afaan qawweetitti amanama taanaan almoost lubbuun namaan badaa, qabeenyi hin manca'aa, namni hin buqqa'aa, qisaasamni hedduun akka hawaasichaatti irratti hin dhufaa. Isaan booda gaafa angootti dhufamullee yoo ta'e buufasaniini hawaasa diigame, ikoonoomii du'e, mootummaa manca'e fudhatanii bulchuun qaroominaan fidu jechuudha. Dogongorri bara dheengaddaa ture kan baratamu malee wal-dhabdeef sababa hin ta'u kan jedhan obbo Girmaan angoof jecha seenaa dogongoraa hojjechaa biyya ijaaruun hin danda'amu waan ta'eef ijaarsa biyyoolessummaa keessatti hojii inni guddaan itti gaafatamummaa bahuu fi quuqama biyyaaf caalatti hojjechuutu jiraatas jedhaniiru. Biyyi kun handubatti akka deebitu taasisuuf hiyyummaatti akka silittu kan taasisu himeefu inni guddaan yeroo hunda waraanan gara angootti kan dhufamu waan ta'eef duwwaarraa kaanii hojjechuu. Waan badii ganaa deebisanii ofiifis deebisanii ijaaruun gatii hedduu kan kanfalchiisaa ture waan ta'eef ammas deebi'ee hindumti dhufa taanaan qaroomin hin dhufu jechuudha. Biyya ijaarras kan jedhamu akkasuma. Nageenya waaraa fiduuf waliigaltee uumuun barbaachisaadha waan ta'eef sadarkaa yaada guddifachuu fi dhimmoota dhuunfaa irraa kan ba'amu yoo ta'e kan biyyi ijaaramtu kan jedhan ogeessi seeraa obbo Girmaa Dachaasaan Itoophiyaa hundaaf taate ijaaruuf ida'ama sabaa fi sablammootaa gaafata jechuun himaniiru. Guyyaa halkan takkaan isin ijaaramtu, guyyaa tokkoon isin diigamtee hin baddu garuu ida'ama dhalootaa dhalootatti fufsiifamu waan ta'eef waraanni immoo isa san duubatti harkisa, isa san fashalessa deema jechuudha. Qaroomina ilma namaa, jireenya ilma namaa kana duubatti harkisaa deema. Gaafa kana ta'e immoo osuma yeroodhaaf milkeessa jedhameetu yaaddame milkeessa illee gatii guddaa kan kaffalchiisudha. Yeroo ammaa kana immoo milkeessa boolli milkeessuun gaaffii guddaa. Kanaafu isarra kisaaraa xiqqaadhaan akkaataan itti fedhii ittiin fedhii hawaasa ofii kabachiisuu danda'an san kabachiisachuudhaaf odoo gara mariititti gara haasaan hanqinoota jiru garaagarummaawwan jiru san furuutitti deemamee caala bu'a qabeessa ta'aa jedhee kana mana.